ulfaatte baasuun jechuudha. Bareedina kana hin dhuguuf hin deema. Siif haa bal'attu. Siillee wanni hundu siif haa taatu akka tifete siif haa taatu. Garuu namni biraa namni miidha. Ashama akkam jirtu hordoftoota kiyyaa baga jiraattanii akkuma agartan Roozaan banakkiraa moo manakkiraa itti sana ugdee jirti. Kanarratti waa jechuu barbaada. Yeroo baay'ee mucattii kana haa jiraattu dhiisaa jedhee viidiyoo si hojjedha garuu hin dhageessani. Roozaanii jecha namaatiinis nama deemudha. Yoo namni tokko as gori jee nama sana waliin goru. Yoo namni tokko anas yoo jee nama sana faana goru jechuudha. Fakkeenyaaf gara Sa'idoo irraa adda baatee gara Sumayyaa goraa turte. Sababiin isaa Roozaa jechuun garuma namni tokko gori jee gora. Nama akkasii immoo yoo dandeesse gorfattee irraa deebista. Yoo namni sun gorsa kee dhaga'uu baate nama sanarraa goruu qabda jechuudha. Isin garuu dhugaa dubbachuufi komentii baay'een akka ilaaletti mucattiin kun yoo waa taate namni itti gaafatamu daraartuudha. Daraartuudhattanii ani viidiyoo Mustafaallee badaa hin hordofu dhiifama. Akkuma yaadutti garuu daraartuun kun kaa'imaa Mustafaa na fakkaatti yoo dogoggoruu baadhaan hin beeku dhugaa dubbachuufi maaliif viidiyoo Mustafaa badaa hin hordofu garuu namni piraank irratti hojjedha jedhee Sa'idoo fidee Roozaa jala ciibse akkuma isin agartanii mucayyoo sana jechuudha. Daraartuu sana akkas gochuutti badii guddaa qabdi. Sababiin isaa namni tokko ergi nama wal jaalatee booda piraankii akkasii gochuun baay'een ulfaata. Mustafaa nama fakkeenyaa fi Roozaa walii gara jiran fakkaatee aaree bahee jechuudha. Sa'idoon piraankii dhannaan piraankii waan akkasii hin dhaga'u jedhee bahee mee koomentii jalatti na barreessa. Daraartuun suni maatti ooltii fi Mustafaaf dhugaa rabbii hin beeku. Garuu Mustafaa maaliif mana sanatti daraartuu gashite maal jechuu jira. Osoo kaa'imaa Mustafaa taate Roozaa illee ofitti fiddi jedhee hin yaadu. I don't know. Viidiyoo Mustafaa jedhee hin dhaggeeffadha yookaan koomentii naaf barreessaa hin beeku dhugaa dubbachuuf hin dhaggeeffanne illee viidiyoo Mustafaa illee badaa hin hordofu. Ani ka hordofu Roozaa umafaa kana Sa'idoo faa Muktaar fa'i. Hanfees ta'e sanas ta'e kana Roozaan badii guddaa qabdi kaleessa qoricha sana dhuguutti jechuudha. Shamarri keenya yeroo baay'ee gaafa ariifattanii fooqirraa of darbuu qoricha dhuguu lubbuu keessan balleessutti fiigdan. Amma Mustafaan na amanuu dide jettee mucattiin kun mucayyoo miskiina bara dheeraa dhugaa dubbachuuf osoo kitaabaan barreeffamee seenaa Roozaa hin dhumatu. Dhugaa rabbi sitti ani Roozaan kun yoom garana nyaachuu eegalte beektanii guyyaa Yemen deemtee abbaa ishee yeroo umurii ishee waggaa meeqaa Yemen seentee abbaa ishee fuutee gara biyyaatti galfatte yergisii garana nyaachuu eegalte. Dhugaa rabbi itti Roozaan kun maaliif nama shirra beekullee miti. Garuu Roozaan nama jireenya ofiiyyuu hin beeknedha. Si galee nama jireenya ofii hin beekne yeroo isiniin jedhu bakka hin jiraami namni tokko akkanuma bakka jireenyi kiyya akka sanaa ta'u caalaa garuma namni tokko isa deeme isa oofee ka deemu bakka gara kanaas ka fakkaatu gara sanaas ka fakkaatu. Dhugaa rabbii garaa na nyaattina. Maaliif amma isiniif haa bal'atu. Yoommoo qarshiin haraama rabbii natti haa ta'u. Qarshiin Sa'idoo narra hin jiru yoo lubbuun kiyya waa ta'e jettee jirti. Mee dhugaa dubbachuuf dhiisa haa jiraattu mucattiin kun. Mee akkuma feete taatee haa jiraattu dhiisa Roozaa kana. Dhugaa rabbii isiniin jedha dhiisaa mee. Mee gaduma gad dhiisa warri viidiyoo walii waraabda illee warri koomentii barreessita illee guyyaa takka gaabbuuf jirtan. Dhugaa rabbii isiniin jedha. Yoo isin guyyaa takka tarii ammallee Roozaan fayyitas deebuu dandeessi. Qorichi isheen dhugde kun hin fayyiti. Mana kiimii geessanii fayyisanii hin deebiti. Garuu yoo mucattiin kun deebite yoo isheen balleessite gorfadha. An dhugaa rabbii isiniin jedha guyyaa takka warri koomentii ishee rabsita illee warri viidiyoo walii hojjetanii shirra xaxxan illee guyyaa takka bakka itti dhiifama gaafattan abdanii boo'u teessan. Akka yeroo boonii nu fajjeeste namoonni baay'een boonii atoo ifama nu gaafatte nuti immoo eessaan si gaafanna. Namni yeroo hundaa boo'u garaan isaa laafessa bara. Dhugaa rabbi gara laafessa namni yeroo hundaa boo'u nama dunguqqaa'ee akkanatti ciniinatee deemu dun ta'u malee namni yeroo hundaa fuullisaa kaashii kolfaa deemu kuni lubbuu ofiifillee nu namni akkasii. Dhiisa haa jiraattu. Dhugaa rabbi isiniin jedha dhiisa. Bakka waayuma Roozaa keessaa baha. Roozaan nama madaa meeqa qabudha. Gaayilli ta'uu fididee jireenya karaamaatii illee ni agartu. Jireenya Roozaan maatii fi waliin jiraachuu jirti. Mana kireeffattee of dandeessee hinumaayyuu akkoo kiyyallee jiraachisaa jira. Yoo ani waa tokko ta'e akkoon kiyya rabbii gaditti naan qabdi waan ta'eef akkoon koollee karaatti hafuu isheeti jettee seenaa isinitti himaa turte yeroo darbellee jechuudha. Ammallee seenaa isinitti himattee qoricha kana hojjeta.
an dhugaa rabbii mucayyoon daraartuu jedhamtu kun baay'ee garaana nyaatte hin beeku ana jennu viidiyoolee so dhaggeeffatiin irratti hin hojjedhu jedheen callisaa jira malee daraartuun kun gara roozaa haa taatu gara Mustafaa haa taatu waa keessaa qabdi maal keessaa akka isheen qabdu naagaluu dide malee dhugaa rabbii jechuun shirra hagana ga'u piraankii miti osoo haga maal ta'e namni takka nama ganaa heerumuuf jiru fidee dhiira biraa si bira ciibsee abbaa manaa kee kasifuuf jedhu immoo koottumee dafiitiin jedhu daraartuun kun shira guddaa waan qabdu natti fakkaatti garuullee ifa manaaf godha gara eenyu akka isheen taate hin beeku ani ganaa viidiyoo isaanii dhaggeeffadha viidiyoo maroozaan qoricha ogdu aareetu maraa hojjechuu eegale malee daraartuun maal akka isheen taatuuf hin ilaallan ganaa ilaalaa jechuudha viidiyoo Mustafaayyuu ganaa jala deeme ilaala garuu akka ilaaletti mucayyoo mucaa shirra guddaa dalagde viidiyoon sun piraankii isaa ta'u Saidoo ani piraankiin godhee jedhe ta'uyyuu ergi Saidoon piraankii godhe roozaa qofaa piraankii gochuu qabu malee Mustafaa waamuun maaliif barbaachisere mucayyoon itti daawwalte dafii kootu yaddee Mustafaa waamte maaliif akka Mustafaan fu'u beekti ergi ta'e roozaatiin amma Mustafaan osoo Saidoon samii kana galagashee samii walitti galabbatee ani piraankiin godhe jedhee hin amanu maaliif bira ciisuu jira Saidoon waan baala geellee gochuu baatu Saidoon harkaan roozaa qabu hin qabu bira ciisuullee hin qabu akkasitti fudhatama Mustafaan beeki siigalee garuu Saidoon kan inni hojjete piraankiidha viidiyoo aga xumuraatti waraabameera jechuudha Mustafaan immoo kan hin dhagahu ergi roozaa piraankii godhani Mustafaa maaliif waamte daraartuun sun koomenti jalatti naa barreessa baraddasanii bahe dhugaa rabbii addanaa bahuu didee mataan na dhukkube jechuun ani viidiyoo gaafa piraankii hojjetanillee ilaalee jira garuu kan isheen kaleessa qoricha ogdu sababiin eessaa akka ka'e maaltu akka ka'e viidiyoo ishee dhaggeeffadhullee qarshiin Saidoon irra hin jiru ani lubbuu kiyya karaa biraa balleessuun natti ulfaate asiin balleessuun naaf salphaa rabbi biratti garuu akka jechuun yeroo tokko tokko waan isinitti uumaale beektan gaafa addunyaa kanarra hin du'a bakka boqonnaa kannaa kennu du'a bicha itti boonen soba boqonnaa siin kennu duuti ofumaa fuutanii marzii nu fajjeestanii qorichaa waan tokko tokko finyoo nu fajjeestanii amma niitiin eenyuti niitii caalaa bultume amma isheefa namni fajjeesti jedhee yaadee beeku jira lubbuu ishee baasti namni jedhee beeku jira niitii caalaa bultume kunoo ishee gadda barbaadanii fi deebisan agartanii jedhe barreeffama ishee maxxansite nagahee jira ijoollee koo kanaa booddee nagahee jira gubadhee jira ifa manaaf godha jettee niitiin culus achi barbaadee fidan dubartoonni qaqqaalii ijji namaa irra jiru babbareeddonni dhugaa rabbii jireenya ofiillee babbareechatan yoo deeman lafa bareechan yoo dubbatan dubbiin irraa bareedu of ajjeesuuf fiigdan maaliif mee dhugaa rabbii mee namummaa of ajjeesuuf gara du'aatti deemu kun nama qallaalee akkamiiti boonee yoo ta'illee boonii ka of ajjeestu suni niitiin joosii suni isheellee nama jireenya ofii bareechachuuf tattaafatu nama akka dhiiraa roozaan kunillee nama harka namaa eeggachuu dhiisee yuutuubii yoo ta'u waan fe'aa ta'u nama qaxaqqatee hojjetee of jiraachisaa jiru dhugaa rabbii isi warri qaqqaaliin akkasii kuni amma mucittiin kuni yoo dhiiseyyuu gurbaan sun yoo amanu dhiise Mustafaan lakkeen isin amanu ati uguma Saidoo waliin kana goote yoo jeellee Mustafaa sana yoo dhiiste karaa gabaabaa dhugaa rabbii Mustafaa sana dhiistee taa'uu ishee fi wayya baqa lubbuu ishee qaalii bareedduu kana galaafachuudha dhugaa rabbii indee namaaf jettanii lubbuu keessan hin galaafatina an fe'aa ta'u baqa wanti fe'e haa jiraatu ofiif illee yoo aartan aarii sana akkasin daddafa gara namaatti deema namaa yoo haasoftan waa tokko tokko yoo dubbattan aarii sirra darbuu danda'a har'a garuu mucittiin bareedduun kun addunyaan nagahee jira isiniif haa bal'atu siif haa bal'atu akka feete jiraadhu ani of ajjeesuuf qajeele gaafa jettu mee borummoo ati akkamitti jechuun ani fi kiyyaaf sodaachaa jira bara dhugaa rabbii isin sodaachuutti jirtani gaafa shamarre akkas akkasitti of ajjeesuu jirtu kana mee nuun immoo borofta maal nutis akkasumatti of ajjeesne ta'inna yaa rabbi bara akkasii dhufe ka jamna tagaa kanaafuu walumaa galatti maal sinin jechuu barbaada warri koomentiitiin roozaa qeexanillee yoo jiraattan yeroo baay'ee yoo jiraattan osoo hin taane baay'eensi koomentii roozaa jala kan ishee qeequdha hin qeeqina haa jiraattu guyyaa tokko gaabbuuf teessan imimmaan roozaan har'a facaastu kuni guyyaa tokko yoo ishee addunyaa kanarraa deemte yookaan si deema yookaan ishee deema isin gaafachuuf deemte guyyaa tokko fuula rabbii duratti dhugaa rabbii namni miskiin akkas halkanii guyyaa imimmaan facaasu kuni insi qabata guyyaa tokko kanaafu mucayyoon daraartuun suni maal akka isheen taate koomentii jalatti naa barreessaa dhugaa rabbii ani hin beeku garuu
Pirankii isheen hojjette pirankii baay'ee kabbaadii kan ta'e haga lubbuu namaatti illee gahu kan ta'e waan ta'eef yoo dhuguma intala sana ta'e irraa gadi hin buunu dhugaa rabbi intala sana qeequu isheerraa gadi hin bu'an illee daraartu sana jechuudha. Maaliif namni tokko gaafa pirankii hojjetu nama abbaa manaa ta'e sana waamuu hin qabu. Ofuma ishee pirankii gochuu qabdi. Suni kanaaf waan daraartuu kana addaan baafanne koomentii jala naaf ka'a.